አይገለጽም ቃላት የለኝም ነው በተለይ አራሽናት የጓዴ ሞይናት ጋሬናት ሲቸገረን ስላልሚ አይወራ እህት አይደለችም እኮ የእናትም ልዩ ናት ያደግ ነው እምንም ነው ያደግ ነው ሷናት ሰብሳቢያችን ናት አልሚ የምትገለጽ ልጅ አይደለችም እኮ ኦርዶፍቶ ትኬኛ ከራጎለ ይዲዳ ዩቱቢ በየከሰ ከሱማ ያላታ ውዳቲን ካን ኦርዶፋ ጀርታን አካ ጀርታኒፍ ለፋ ጀርታኒት ነገኛ ዋቀዮ ስኒፍ አባየቱ ያ ዋቀዮ ኑማሪ ኢፋማስ ኑፍጎዲ የከኬኛ በለይሳ ኬኛ ላልቴ ጋራ ኑቲ እንጀባቲን አኩማ በከሙ ይሄኛ ካና ታቴዋን ታጅራን ከሱመቱ ዩሞ ድምረ ፋሲሳተ እ አባ ማናቲፍ ሀደ ማና ግዱቲ ልቦን አከማሌ አከባህት ጅሩ ጎቺ ሱከነሳተ እ የከሰስተ በያላቲ አከራ ወተማት ጅሩ ናምኒ ሁንዱ ቁባቀባ አማስ ታቴን አባ ማናፍ ሀደ ማና ግዱቲ ገረብየ ከሳብ የኢትዮጵያ ከሰቲስ ታቴን ተ ታቴ ናማሪ ፋሲሱላ አባን ማና ኦፖሊቲ ኬኛ አልማስ እሸቱ ከናንዱራ ባወራሽ ወጅኒን ሰርና ጋይላ ጉዳቹዳቲን አከጅራታ ቱርቴ በከማዳ አይገለጽም ቃላት የለኝም ነው በተለይ አራሽናት የጓዴ ሞይናት ጋሬናት ሲቸገረን ሷካ ነው እንደውለው ስላልሚ አይወራ እህት አይደለችም እኮ የእናትም ልዩ ናት እኮ አካል እናት ነው ያደግ ነው እምንም ነው ያደግ ነው ሷናት ሰብሳቢያችን ናት አልሚ የምትገለጽ ልጅ አይደለችም እኮ ቀደግናት ሽኩት ቁጥላ ለሁሉ ያያት ሁሉ የሚወዳት ናት እኮ አልሚ ተኝታ አታድርም ስታርሰን እንኳን ለሊት ሁለት ሰዓት እንኳን ብተኛ ነው ለሊት አልሚ አተኛም እኮ ይርባቸዋል ትላለች እህቶችን ትላለች እሷ አውቆ ነው የነጠቀን እኮ ስልክ እንኳን ከእሱ ጋር ሆና ከምሽ እንኳን አታወራ ስለሚያናድዳት ዘግታ ቢሮ ሆና ነው የምደውልብን እኮ ሱሪ ሰርና ጋኢለሳኒ ሙልሱስ ባማናሺ ወጅኒን ሚዲያ ረቲ መጠንሰኒቲን ከንቱረን ሰርና ጋኢለሳኒ ዮኪስ ጭረሳኒሽ ካላወተን ለሄኙ ማዳ ሰርና ጋኢለሳኒ ሄርገራወተኒን ቦዴስ ባን ማና አለማዝ ነማጅ ሰጀቹራቲን ማተረት ዲያቴ ማናሂዳ ካንቱሬ ማናሂድ አይሮ ቱሩት ሲሮክስ ማናሰሪ ሳይሮ ቱሬቲ አቲ ማናይ ሳዩኪን አለማስ ጀዴ ቢውዳቲ ነባ ወራሺ ካና ገጋፈታቲን ቱርቴ ዋንታ ሰበራባቹ ሱስ በካ ማናሰሪ ሳዩኪን ማናይዳ ካነቲ ጌሳፊን ቱርቴቲ አታውዩ ማሌ ሮሳ ኤጌ ሮዳቢ ሳቲ ራውወቴ ቀረማና ሳቲቲ ይሮገሉ አል ኢሳፍ አመል ኢሳ ደረን ጅጅራሜራ ማልተኤ ትላታ ማልቱ ሙደቴቲ ከንጀሩ ሰሙነ ሞተባይ ከሳ ኡፉዳፍ ኒጅራ ኒማላ ካናፊዩ አባ ወራሽቲፍ ያደ ቀብዱፍ ጃለለ ቀብዱፍ ጀቻ ገረማነ ስርሳት ደዴ ቡዳቲን እሰጋፈታቲን ካንቱርቴ አልማስ አባን ወራሽ ማናይ ስርሳ ከሳ ይሮበይ ማነት ገሉቲ አመልሳ ዱራኒ ዳራን ጅጅራሜጅራ ማልተ ኤቲካን ጀዱ ያደ ነሞተ ባየ ከሳ ደዴ ቢያቲን ካንቱሬ አባን ወራ አልማስ ነማከምብራ ጃለቹ ዋን ኦሌሜቲ ነማብራ ጃለቹ ሳራቲ ከንንገይስሞ አልማዚን ኢኬ ነማብራ ከን ጃለተ ድብርቲ ብራፉቹ ዳቲፍ ካሮራ ባፈቴቲን ጅራ አካውዴ ፈኖን ጋራጋራ ማዲሲ ሱቲ አተውዩ ማሌሳ አደወራይሳ ወሊን ሰርና ጋኢላ ዮኪንጭዳ ጉደቹራቲን ካንቡልቲ ጃረተን ጅብን ሰረጣ ገርሲ ሱራቲን ጀሮ ገራገራ ሎላ አካ ኢረቲ ካሳቲን ቱሬ ኦቦሎወን እሼሌ ኢፋ ባሰኒቲን ጅሩ ኦቦሎወን እሼ ማቲን እሼ ካንሼት ዲያተን አባ ማናሼ
daran akka jaallattuutiif yeroo malee yookiin aduun erga dukkanaa'etii galgala abbaa manaa ishee biratti obboloota ishee bilbila akka haasofsiisuu hin dandeenye. Sodaa isheen abbaa warraa isheetiif qabdu almaas yaaddoo cimaa keessa akka isheen turte obboloonni ishee dubbataniiru. Kanaafiyyuu abbaa warraa almaas jibba isheedhaaf qabu kanaatiin yeroo hundaa ni lola. Isheenis baqattee firoota isheetiitti aanta isheetti baqattee akka bulaatiin turte beekamaadha. Haa ta'u iyyuu maleessaa innis immoo turtii yeroo dheeraatiin booddee guyyoota dheeraatiin booddee haati warraa isaa almaaziin gara manaatti deebitee akka isheedhaa wajjiniin jireenya eegalan waliin jiraachuu akka danda'an jaarsolii ergachuudhaatiin maanguddoonni naannoo isaatiis almaaziin bakka isheen jirtutti bakka isheen dheessite yookiin baqatteetii waamuudhaan walitti araarsanii gara manaatti erga fidaniitiin booddee abbaan manaa almaas gara jabeessii haadha warraa isaa kana almaaziidhaatiin ajjechaa suukkanneessaadhaan ishee ajjeese. Ajjechaan suukkanneessaan inni ishee irraatiin ga'e kunis billaadhaan yookiin sibiila qara qabuun erga ishee kukkuteetiin booddee kanumarrayyuu darbuudhaatiin immoo foon ishee kukkute sana gara mana fincaaniitti akka ishee darbate akka ishee gatedha. Yeroo maatiin ishee bilbilanii isa gaafatanittis gadaamii deemte yookiin bakka zabalaa deemte kadhannaarra jirti jechuudhaatiin isaaniin sossobaatiin ture. Maatiin ishee obboloowwan almaas jecha isaa kana yeroo garaa garaatti bilbilanii gaafa gaafatan dubbiin isaa dubbii dharaa akka inni ta'e hubatanii gara manaa deemuudhaatiin ordoffii taasisan. Gara manaa yeroo deemanii daawwatanittis akka itti obboleettii ishee argan akka biraati. Innis obboleettii ishee kana kan isaan argan foonni ishee ciccitee sibiilaatiin erga gargar ba'eetii mana fincaanii keessatti kan ishee argan. Miirri akkami akkaman namatti dhaga'amu utuman beekuun jecha kanaa dhugaa jiru sunitti dubbadhe. Callifameen ajjeefame yoo jedhame tarii salphaa ta'ee namatti mul'achuu danda'a. Namni obboleettii isaa yookiin obboleessi obboleettii isaa, haati yookiin abbaan mucaa isaa, daa'ima isaa, intala isaa du'uu irra darbee akkaataan itti isheen ajjeefamte billaadhaan yookiin sibiila qara qabuun ciccittee shintibeetii keessatti yookiin mana fincaanitti arguu caalaa wanti nama rifaasisu maaltu jira? Obboleettii isaanii almaaziidhaatiin haalli isaan itti argan ajjechaa suukkanneessaa ta'eenidha. Kanaaf firoottan obbolaaf maatiin foon ishee ciccitee mana fincaanii keessa jiru kana bakka jiruutii walitti sassaabuun walitti qabuudhaatiin ishee awwaallataniiru. Haa ta'u hordoftoota keenya biyya keessaas ta'e akkuma biyya alaa taa'uudhaatiin kan sagalee kana dhaggeeffataatti jirtan amma addunyaan nuti keessa jirru kun addunyaa hedduu nama sodaachisu keessa jirra. Garamitti akka deemaatti jirru fuuldurri keenya maal akka inni ta'e daran kan nama sodaachisudha. Inumaayyuu duuti kan jirudha. Duuti akkasii abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti ta'aa jiru kun garuu baay'ee kan nama sodaachisudha. Kan durii caalaa akkuma kitaabni qulqulluun kan yeroo duraa itti amanne caalaa amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon itti irribaa dammaquun isin irra jiru amma ta'uusaa beekaa jedhee akkuma barraa'eetiin jiru ammas nutis sagalee kana kan dhagaatti jirru kanneen bultii dhaabnes ta'ee gara fuulduraatti bultii dhaabuudhaatiif qophii irra jirru gara bultiitti otoo hin seeniin dursa bultii keenyaatiif kadhannaa godhachuun barbaachisaadha. Bultii kan qabeenyaan dhaabe, kan sanyiin dhaabe, kan qomoon dhaabe, kan bareedinni dhaabee hundumtuu akka inni hafu beekuudhaatiin jaalala Waaqayyoo irratti hundaa'uudhaatiin bultii akka dhaabbannuudhaatiif jaalalli keenyaa jabaataa akka inni ta'uuf bultiin keenyaa hundee akka inni qabaatuudhaatiif irratti bultii keenya irratti Waaqayyoodhaan irratti affeeruun barbaachisaadha. Kanaaf kana malee gorsi an qabu hordoftoota kiyya
bultii keenya irratti jaalala amanamummaa qabaachuudhaatiin walii wajjin akka jiraatamuuf dhaamsa koo isa olaanaadha. Akka jirtan lafa jirtan hundattiyyuu obboloonni dhiiraas ta'e shamarranii biyya keessas ta'e biyya alaa taa'uun sagalee kana kan nageessan sirna gaa'ila keessanii irratti Waaqayyoon akka affeertan, yaada qabdan hundumaa irratti iftoominaan waliin akka dubbattan, yoo tarii dhiibee dhufellee, yoo jabaatellee nagaan jaalalaan walii kun akka danda'amu sammuu walii amansiisuun barbaachisaadha. Gara jaalalaatti gaafa seennu namoonni baay'een shamarranis ta'e dhiirri kan irratti bu'uureffatan qabeenyaa akka inni ta'e baay'een keenya ni beekna. Kanaafiyyuu adaraa obboloowwan shamarranis ta'e dhiiraa gaa'ila yeroo hundeeffannuu gaa'ila keenya irratti qabeenyaaf bareedina utuu keessa gashuu baanne baay'ee barbaachisaadhaaf isa olaanaadha. Gaafan akkas jedhu qabeenyaa kan qabu hunduu qabeenyaan sun gaafa dhumu inni bareedina qabus bareedinni isaa gaafa hir'atee jedhu yookiin nama isa caalu gaafa argu taateen ta'u miirri argamu kan biraa wanta ta'eedhaatiif jaalala dhugaa irratti hundaa'uudhaatiin bultii akka dhaabbannu adaraa yookiin imaanaan isiniin jedha. Egaan obboleettii gocha suukkanneessaatiin lubbuun ishee darbe kanaaf lubbuu ishee gannataa haa boqotu jechaa firoottan isheetiif maatiin ishee Waaqayyoo jajjabina isaaniitiif haa kennuuf jechuun fedha. Haa ta'uutii yeroo garaa garaa irratti nama du'eetiif nama wal ajjeessee sirna yookiin gochaa suukkanneessaa ta'e sooshaal miidiyaa garaa garaa irratti arguudhaatiin yeroodhaatiif hidhii xuuxnee darbuu qofa otoo hin taane irrattis barachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf taateen ta'u kun hundumtiyyuu nuwarraafiif nuwarraa argeedhaaf barumsa guddaadha. Nutoo maal baranna? Akkamittiin gaa'ila keenyaa geggeessuu dandeenya? Abbaa manaa tiif haati manaa akkamiin waliin jiraachuu danda'u? Hirrinni isaanii hoo maalidha? Nutoo kana keessatti maal guuttachuu qabna? Maal sirreessuu qabna? Kan jedhummoo keessattoo of ilaaluun ga'ee kan kootiif ga'ee kan keeti. Kanaaf an xumureetan jira. Isinis akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Lubbuu ishee nuuf haa jannatu. Jajjabina guddaa maatiif firoottan isheetiif. Arraashee naat, eeguu adeemuu naat, gare naat, si chagaran jisaa kana mandawulo, sulaalmi ayi warra, taaleen lachi muko, yen naatum liyyuu naat akko waan, akaala naat ni addagnu, amanum ni addagnu, suwa naat, saafsaaba echi naat aalmi, tukkalle cili jaaleen lachi muko, kale ginaat. Shukukutulaan dahulu, yaayyaat hundu mi waddaat naa tukwaalbi, tanyi taattarru. Sittarrisen unkaan lalit, ulesaat unkaan tanyaan ulalit almi, at tanyaan muku, yirwaachwaal tilaallitse, tochen tilaallitse. Suwaa ukooni nettakaan uku, silkunkaan at kasugaruna, kamishunkaan at tawara. Silemmiyan naadidat, zaktabiru naa numidda uulindan uku.